Museen maanguddoota Israa'el wajjin jaratti hin dubbate. Inni isaaniin, Abboommii ani har'a isin abboomu kana hundumaa eegaa. Yeroo Yordaanosin ceetanii biyya Waaqayyo gooftaan keessan isiniif kennutti galtan, dhagoota gurguddoota dhadhaabaatii nooraa dibaa. Dubbii seera kanaa hundumaa biyya Waaqayyo gooftaan keessan isiniif kennu, biyya aannanii fi damma baasu isa Waaqayyo gooftaan inni kan abboota keessanii isin abdachiise sanatti yeroo galtan dhagoota sana irratti caafaa. Yordaanosin yommuu ceetan akka ani har'a isin abboometti dhagoota kana tulluu Ebaal irra dhadhaabaatii nooraa dibaa. Achittis Waaqayyo gooftaa keessaniif dhagaadhaan iddoo aarsaa ijaaraa. Dhagichas mi'a sibiilaa irraa hojjetameen sooftanii hin ijaarinaa. Waaqayyo gooftaa keessaniif dhagaa hin soofaminiin iddoo aarsaa ijaaraatii achi irratti aarsaa gubamu Waaqayyo gooftaa keessaniif dhi'eessaa. Achitti qalma haraaraa dhi'eessaatii Waaqayyo gooftaa keessan duratti nyaadhaa, gammadaa. Dhagoota kana irrattis dubbii seera kanaa hundumaa mul'isaa caafaa jedhe. Ergasii Museen Leewwota warra luboota wajjin guutummaa Israa'el, Cal jedhaa dhaggeeffadhaa! Isin yaa warra Israa'el har'a isin saba Waaqayyo gooftaa keessanii taataniittu. Kanaaf sagalee Waaqayyo gooftaa keessanii dhaga'aa! Abboommii isaa fi seerrata isaa isa ani har'a isiniif kennu heegaa jedhe. Guyyaadhuma sana Museen saba ajajee, Yordaanosin yeroo ceetan gosi Shimihoon, gosi Lewwii, gosi Yihuudaa, gosi Yisaakor, gosi Yoosefii fi Beniyaamin tulluu Girizim irra dhaabbatanii saba haa eebbisan. Gosi Ruuben, gosi Gaadii, gosi Asheer, gosi Zebuloon, gosi Daanii fi Niftaalem immoo tulluu Heebal irra dhaabbatanii haa abaaran jedhe. Warri Leewwotaas sagalee isaanii ol fudhatanii namoota Israa'elitti haa dubbatan. Namni bifa qirixee yookiis baqsee waaqayyolii tolfatee hojii harka namaa dhoksee dhaabbatu Waaqayyo duratti ciggahamaa haa ta'u. Namoonni hundinuu, Ameen haa jedhan. Namni abbaa isaa yookiis haadha isaa salphisu abaaramaa haa ta'u. Namoonni hundinuu, Ameen haa jedhan. Namni dhagaa daarii namaa iddoo isaatii butu abaaramaa haa ta'u. Namoonni hundinuu, Ameen haa jedhan. Namni nama jaamaa karaa irraa jallisu abaaramaa haa ta'u. Namoonni hundinuu, Ameen haa jedhan. Namni nama galaatti, ijoollee abbaan irra hin jirretti, dubartii abbaa manaa irraa du'ettis firdii jallisu abaaramaa haa ta'u. Namoonni hundinuu, Ameen haa jedhani. Namni haadha manaa abbaa isaatii wajjin ciisu siree abbaa isaatii waan salphisuuf abaaramaa haa ta'u. Namoonni hundinuu, Ameen haa jedhan. Namni horii kami wajjin illee ciisu abaaramaa haa ta'u. Namoonni hundinuu, Ameen haa jedhan. Namni obboleettii isaa intala abbaa isaa yookiis haadhoo isaa wajjin ciisu abaaramaa haa ta'u. Namoonni hundinuu, Ameen haa jedhan. Namni hamaatii isaa wajjin ciisu abaaramaa haa ta'u. Namni hundinuu, Ameen haa jedhani. Namni dhoksaatti nama ajjeesu abaaramaa haa ta'u. Namoonni hundinuu, Ameen haa jedhani. Namni dhiiga namaa balleessaa hin qabnee dhangalaasuudhaaf gatii fudhatu abaaramaa haa ta'u. Namni hundinuu, Ameen haa jedhani. Namni dubbii seeraa kana hundumaa eegee hojii irra hin oolchine abaaramaa haa ta'u. Namni hundinuu, Ameen haa jedhani.